har'a ga'uun salphaa miti waaqayyotu nu gargaare waan hundumaa keessatti yeroo hundumaa nu wajjin jiru amanamaadha geggeessummaan isaas amansiisaadha isaaf galanna ta'u yeroo nu kenne waaqayyo ammasii dubbii waaqayyoo dhaga'uudhaaf isa waaqeffachuudhaafis asitti argamneerra waaqayyoof galanna ta'u waaqayyo yeroo hundumaa in hojjeta dubartii tokko beektuu keessan hin beeku biyya kanaa Priscilla jedhama maqaan ishee lallabduudha dubbii waaqayyoo dubbatti gaaf tokkotu isheen dubbattuun dhaga'e viidiyoo waraabamerraa maal jetti ijoollee sadiin qaba itti ijoollee guguddoo jaayantiidha itti hammi isaan ga'an ciccimoodha itti isaan qallabuu nanaaf baay'ee hojii jabaadha itti dhageessanitti fakkaata jiruun kun cimaanii ijoollee kana qallabuudha itti ijoollee sadii qabdii fuutboolii faa taphatu itti baay'ee nyaata nyaatu itti gaaf tokko utuu pileeniidhaan deemnu ilmi koonni quxisuuni pileeniin kun attamitti deema jedhee na gaafateetti naa ammuman danda'u waanan beeku waanuma akka shiboo faatu walitti qabatee kana jedhee man ibsuuf yaaleetti naa hin quubsine garuu deema taaraafnaanii eessumi kee dandeettii kanaa qabaa isa yoo gaafatte immoo caalaatti si ibsuu danda'an jedheetti ogummaa isaa qaba waan ta'eef garuu atumtiyyuu immoo yeroo guddattee jettu hojii kana hojjechuu dandeessaa waan barbaadde ta'uu dandeessaa barbaadde dookterii ta'uu dandeessaa barsiisaa ta'uu dandeessaa kan kana caalu iyyuu gochuu dandeessan jedheetti naa mucaan ishee lakki ani akka keen ta'uu barbaadanaan jedheetti isheen maal ekspektii gooti isheen tajaajiltuudha lallabduudha waa'ee isaa tu keessa mucaa kanaa qabateera waan jedhu faa yaadaetti innaan attamitti akka koo ta'uu barbaadde innaani yeroo hundumaa mana keessa si'ii taa'uun argaa hin teessa malee hojiin hojjettu ati akka keen ta'uu barbaadanaan jedheetti argitanii isheen yeroo hundumaa ijoollee kana gargaaruudhaaf dadhabdi garuu ilmi ishee maal jedhaa yeroo hundumaa si'ii taa'uun argeennaan yeroo lallaba qopheessu yeroo waan kana godhu yeroo waan sana hojjedhu hin argitamne innaan calluma teesseedhuma taayippii gochuu keen argaa mana keessa malee si'ii hojii hojjetu hin argu naan jedheetti achi inni kaan haafuuti wayyaati uffattu kana qulqullummaa isaan argita caammaa keen argita kana hundumaa yoo sii godheennaan kun hojii dhaare naan jedhe argitanii ergaan isaa maayinni waaqayyo yeroo inni hojjetu namni hin arguyyuu yoo ta'e namaan galuyyuu yoo ta'e hojiirra jira waa'ee keenyaaf hojiirra jira maqaan isaa bara baraan ulfaatu waa'ee keef hojiirra jira waa'ee koof yeroo hundumaa halkaniif guyyaatti hojiirra jira waaqayyo kuni mata duree ergaa kootiillee miti garuu waa'ee keenyaaf waaqayyo yeroo hundumaa hojjeta galanni isaaf haa ta'u dubbii waaqayyoo gabaabaatti yeroo dhageenyudha sagalee waaqayyoo dubbiseetanii macaafa raajii Yoonaas irraa macaafa raajicha Yoonaas boqonnaa 1 lakkoofsa 1-2 dubbiseetan gabaabaatti kadhanna wal duukaa dubbifannaa warri macaafa qabdanii baafadha boqonnaa 1 lakkoofsa 1-3 macaafa Yoonaas raajota xixiqqaa warra jedhaman keessaa isa tokko gara walakkaatti argama nan dubbisa maqaa gooftaa Yesuusiin wal duukaa yaadaan dubbifna gaaf tokko dubbiin waaqayyoo gara Yoonaas ilma Amiitaayi dhufe ka'ii gara Naanawwee mandara guddittii dhaqi hamminni namoota ishee guddatee na bira waan ga'eef irratti labsi jedhe Yoonaas garuu isa dhiisee fuula waaqayyoo duraa mandara Tarshiishitti baqachuudhaaf ka'e mandara Yoopheetti gadi bu'ee markaba Tarshiish dhaqu argate inni warra markabichaa wajjin adeemuudhaaf gatii isaa baafatee fuula waaqayyoo duraa gara Tarshiishitti sokkuudhaaf keessa illixeedha kadhanna
Hallelujah. Hibboo xaxamaa keessaa yaa Waaqayyo nama baafta. Jireenya namaa golgolaa'e dubbii keetiin magarsiifta. Sagalee kee ergi malee hin fayyaa siin jedhe. Sagalee kee keessa jira fayyinni. Sagalee kee keessa jira hiikamni. Sagalee kee keessa jira yaa Waaqayyo humni ittiin miilla fuudhan. Humni ittiin lafa argan. Humni ittiin qaqqabatan dubbii kee keessa jira yaa Waaqayyo. Namni dadhabinni isaa jabinni isaas akkasumaani. Namni ogummi isaa beekumsi isaas akkasumaani. Dadhabaan sitti hirkate garuu jabaadha. Namni harka si qabate garuu itti fufee adeema. Bara dhaloonni harca'u bara yaa Waaqayyo mul'anni nama harkaa badu namni si amanate badeen beeku. Namni si dhaga'u yaa Waaqayyo itti fufiinsa qaba. Dhaloonni sirraa dhaga'u yaa Waaqayyo itti fufee adeema. Hambaan dhabu yaa Waaqayyo dhaloonni si dhaga'u. Dubbii keetu jireenyaan nama ga'a Gooftaa Yesuus. Galgala kana fuula kee dura jirra aniif sabni kee. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ulaa kee nuu bani. Ulaa dubbii kee nuu bani yeroo kana. Si gaafanna Gooftaa Yesuus dhowwaa malee dubbii kee nuu ergi. Namni foonii yaa Waaqayyo dhaga'uus dhageessisuus hin danda'u. Hafuura qulqullu nutti qilleensa'uu keetiin dubbiin kee nu haa argatu yaa Waaqayyo. Dubbiin kee nu haa argatu Gooftaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan dubbii keetiin wal bira nu dabarsuu barbaadu humni nu tasaasu kamuu addanan jiraatin. Waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoosiin ansi kadhadha humna dukkanaa nurraa dhayyati. Kan yaadaaf qalbii namaa hatu jireenya keenya hin danda'in guyyaa kana. Dadhabbii jiru hundumaa nurraa gab godhiyati. Asaasa seexanaa hundumaa nurraa gab godhi Gooftaa. Laphee keenyaaf jireenya keenya nuu bani. Gurra keenyas ija keenyas nuu bani yaa Waaqayyo. Akkati addana jirtu nuttaa beekamu. Akkati dubbattu nuttaa beekamu. Akka ulfinni kee jiru nuttaa beekamu. Haalleluuyaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nu fayyisi Gooftaa. Dadhabbii keenya keessaa nu baasi. Si'i jennee dhufne yaa Waaqayyo. Si'i jennee dhufne malee walga'ii kan biraadhaaf adda hin jirru. Hafuura qulqulluu dhowwaa malee nu gidduu naanna'i. Walga'iin kun kan kee haa ta'u. Tokkummaan kun kan kee haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin argamuun kee haa ta'u. Waaqayyo sagaleen kee nu bira hin darbin, dubbiin kee nu bira hin darbin, ergaan kee nu bira hin darbin, dadhabbiin kamuu sin ittisin yaa Waaqayyo, duwwaa ta'uun hir'inni kamuu sin ittisin, cubbuu keenya hambisi, gaara keenya gadi qabi nu gidduu kottu hafuura qulqullu. Haalleluuyaa, haalleluuyaa, haalleluuyaa. Kan guddaa nutti fakkaatu hundumaarra ijaajji addanaa ol kan argame ati hafuura qulqullu. Haalleluuyaa, haalleluuyaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dhukkubatti addanu baasi. Dadhabbiitti addanu baasi. Hidhaatti addanu baasi. Fayyinni nu argatu maqaa Yesuusiin. Hiikamsi nu argatu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Haalleluuyaa, haalleluuyaa, haalleluuyaa. Hafuura qulqullu. Hafuura qulqullu. Haalleluuyaa. Jireenya namaa qabbaneessita. Fayyiftee nama hambifta. Gidiraa nama irraanfachiifta. Naafummaatti nama utaalchifta. Ija namaa saaxa Gooftaa hafuura qulqullu. Haalleluuyaa. Yesus ati guddaadha. Ati guddaadha Waaqayyo. Maqaan kee dinqiidha yaa Waaqayyo. Maqaan kee urgaa kamirrayyuu hin caala Waaqayyo. Halabasandara labashando. Hallelujah, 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 hallelujah. Guddaa kamirrayyuu hin caalta ati. Guddaa warri fakkaatan dhugaadhumaan hidhaa namaa hiikuu hin danda'ani. Hidhaan si dura dhaabatee beeku hin jiru. Gaarri si dura dhaabatee si dhowween beeku. Waaqayyo tulluu guddaa kan fakkaatu si dura jaajjee si dhowween beeku. Yaa Waaqayyo wanti si ittisuu danda'u hin argamne amma irraatti bara baraan isin jiraatu ati jiraataadha. Haalleluuyaa, haalleluuyaa, haalleluuyaa Yesuus. Hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah Jesus. Sabake wajjinati waan taateef galaanni diriiree dhaabatee isaan ittisuu dadhabe gaafas harka kee ol kaasii itti Museedhaan
harka nama dadhabaa ol ka'een hojjetta arraba nama giingeetiin dubbatta rabaja Hassan dololobokiya maqaa Yesuus Kiristoos ni yaa Waaqayyo har'a gidduu keenyatti si arguu barbaanna mootii ulfinaa si arguu barbaanna Salamoon irra kan caalu addana jira jedhame addana jiraadhu Yesuus asnu gidduuti sosokosi Yesuus afuura qulqulluun keessa naanna yeroo kana haleluuya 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 Yesuus ati jiraataadha gooftaako ati guddaadha gooftaako siif galanna ta'u siif ulfinna ta'u siif hooqubaana ta'u bara baraan maqaan kee olol hajed Waaqayyo hamma dhumaatti nu geggeessi waan asitti ta'u hundumtuu ulfina kee haa mul'isu maqaa Yesuus gooftaan ameen Waaqayyoof galanna ta'u durii biyyatti asitti jiraasaa hin beekun fakkaatu maatiin ijoollee ergachuun waan amaleeffatamaadha beektu kan namni kana beeku jira amaleeffatamaadha baramaadha ijoolleenis itti beeku ergamu abbaan koo nu erga ture anaanu na erga ture yeroo nu erguu na waamee anaanii si'a baay'ee na yaadadha akka nama yaadadha iddoo tokko iddoo ani hin beeknetti na erguudhaaf ka'e natti magaa waan an jedhu lafa naqu anoon beeku an hin beeku achi dhaqee hin beeku hin jedha si beekaa silaa ammoo natoo sitti maa kottuu taa'eedha ati maalitti beekta natoo sitti maa jedhee yeroo sana gaa beektu inni kun faa hin jiru waan adda addaa hin jiru milikkitumaan namatti himu akaakilti guddaa bira darbitaa jedhu citaa qacabiitu jiraa jedhu achi immoo in argita ijoolleen isaanii iyyuu sa'a yaasanii bakkee faatu isaan taphatanii in argita achuma manni isaanii jedhee nutti hima ture so kun waan baratamaadha ijoolleen warraaf ergamtee dhimma baasuun jechuudha asitti illee mannaa gamaa isaan beekuun jira natti hin fakkaatu asii tokkoffaa haalli teknooloojiis guddaadha waan ta'eef namnu dhimma isaa ofumaa baata text message jira phone call jira video call jira waan adda addaatiin ergaa barbaadu lafa barbaadeen gaachuudhaaf kennataadha mijataadha achitti garuu akkas miti ergaani waa'ee ergaati ergaa Waaqayyoo dhaga'anii raawwachuu waan jedhuudha mata duree nu yarraa ilaallu dubbii Waaqayyoo keessa ergaa Waaqayyoo namatti dubbatu nama erguu dhaga'anii raawwachuu dhaga'uun karaa lama ilaalamuu danda'a dhaga'uun amma yeroo naasa'u kana sagalee kun nageessu mini kun sagalee ma dhaga'uudha dhaga'uun kan biraan immoo fakkeenyaaf yoo amma faayira alarmiitu ka'e yookaan immoo poolisii talaadhu faayira yoo jedhame dhageenyee macallannee hin dhiifnu mini alertii nu godha keessi keenya hin dammaqaa waan sana hubachuu barbaannaa yookiin tarkaanfii fudhannaa waan goonu tokkotu jira kanaaf inna nama dubbachuuf jedhu kuni dhagaanii akkumatti sagalee darbu huursaa wayi dhagaanu tuun ta'in waan dhagaame sana raawwachuu waan jedhuudha ergaa Waaqayyoo dhagaanii raawwachuu ergaanii akkuma isin beektanii qaama sadii gidduutti kan raawwatudha yookaan hirmaattota qaama sadiitu jira ergaa keessa tokkoffaan isa erguu isa ergamu isa dhimmichitti ergamutu jira keessumaati inni erguu fi inni ergamu commitment yookaan hariiroo isaan gidduu jiru waliigalteen isaanii jabaa miti taanaan agreementiin isaanii cimaa miti taanaan walamanteen hin jiru taanaan wal dhaga'uun hin jiru taanaan yaada walii beekuun hin jiru taanaan ergaan sun galma ga'uu dhiiseetu gufata yeroo baay'ee kanaaf qaamota kana sadan isaaniitu iyyuu barbaachisa garuu keessuma inni erguuf inni ergamu commitmentiin isaanii yookaan ejjennoo isaan waliin qaban adeemsi isaanii yaadi isaanii dubbiin isaanii wal dhageettiin isaanii baay'ee murteessaadha Waaqayyoof galanna ta'u ergaan ergamu kan isa erguuti malee kan isa ergamu miti
Simpliidha, baay'ee salphaadha, hubachuun hin danda'ama jechuu kooti. Dubbii Waaqayyoo keessatti iddoo baay'eetti akka arginu Waaqayyo namoota baay'ee ergateetti dhimma ba'a. Namoota baay'ee utuu inni ergatu argina dubbii Waaqayyoo keessatti. Waaqayyo nama dhuunfaatti nama erguu danda'a, tuutatti nama erguu danda'a, yookaan namoota baay'eetti gurmuutti nama erga, sabatti nama erga. Ergaan Waaqayyo yaada garaagaraa kan of keessaa qabu si'a garaagaraatti namoota Waaqayyo itti dhimma ba'ee hojii isaa hojjetu yookaan yaada isaa raawwatu baay'eetu jira macaafa qulqulluu kana keessa. Fakkeenyaaf dubbii Waaqayyoo keessaa yoo ilaaltanii macaafa Saamu'eel isa lammataa boqonnaa 12 keessatti ergaa Waaqayyo nama dhuunfaatti erge argitu. Macaafa Saamu'eel isa lammataa boqonnaa 12 1-12 keessatti. Lakkoofsa tokko irratti maal jedhaa? Waaqayyo yommus Naataan raajicha gara Daawititti ergeedha. Waaqayyo Naataaniin raajicha waamee gara Daawititti ergee ergaa isaa diteelii isaa achi keessa jira, yaada isaa in hubattu sinu. Kana qofaa miti, macaafa moototaa isa lammaffaa keessattis boqonnaa 19 lakkoofsa 20 irratti Waaqayyo karaa Isaayyaas raajicha namicha mootii Israa'el ture Hisqiyaas nama jedhamutti yeroo inni ergaa isaa ergu argitu. Namoota dhuunfaatti ergaa, namoota giruuppiitti erga, yookaan immoo namoota gurmuudhaan tuutaan jiranitti erga, sabatti isarra guddaa warra ta'ettis immoo Waaqayyo hin erga. Kanaafi Waaqayyo mootota isa lammataa 19:20 irratti maal jedhee Isaayyaasiin ergeeti, waan ati kadhattee si dhagayeera, waan ati fuula koo duratti waa'ee mootii Seenaaraab dubbattee na kadhatte dhagayeera jedhe Hisqiyaasiin. Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu. Akeeki Waaqayyo yaada adda addaa haa ta'u iyyuu malee itti gallisaa garuu Waaqayyo biraa kan ka'e yaada raawwatamuudha. Waan Waaqayyo dubbatu jechuudha. Waan Waaqayyo dubbatu waan raawwatamuudha, waan fiixaan ba'uudha malee namni amma si'a tokko tokko afaanumatti dhufee haasaamne dubbii haasaama mi'eessuufaa fi waanuma hin jirre fa'aa uumee haasa'a. Yaadi Waaqayyo garuu, akeekni Waaqayyo garuu kanarraa baay'ee fagoodha. Waan raawwatamu, waan dhuma qabu, waan fiixaan ba'u dubbata Waaqayyo. Ergaa akkasii qaba baroota keessatti yeroo hundumaa. Maqaan isaa bara baraan eebbifamu. Akkuma kana macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 15 irrattis fakkeenya Waaqayyo nama dhuunfaatti erguu isaati argitu. Waaqayyo Saa'oliin yeroo inni ergu argina achitti macaafa Saamu'eel isa duraa 15:3 irratti. Iddoo sana dubbisuu laata? Saamu'eel isa duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 3. Namni liqee fagaate namni dhiyootti argate yoo jiraate yoo dubbise hin badu. Hodhaniitti yaadi isaa jiraatuma dubbifame gaariidha jedheeni. Waaqayyo maalittiin jedhee Saamu'eeliin itti ergeeti ergaa ergate. Dhaqiitii Amaaleeqota xinnaatii hamma guddaatti, dhiiraa hamma dubartiitti, ijoolleedhaa hamma mucoolii harma hodhaniitti, kana duwwaa miti qotiyyoodhaa hamma hoolotaatti, gaalotaa hamma harrootaatti ajjeesii fixi jedhe. Ajaja Waaqayyoo itti kenneedha. Ajjeesii fixi, isaaniifis hin ho'in jedhe. Kun egaa ergaa Waaqayyo karaa Saamu'eel Saa'olitti dubbatee Saa'ol immoo Amaaleeqota irratti raawwatudha. Waaqayyo adabuudhaaf hin ergaa, jajjabeessuudhaaf hin ergaa, gorsuudhaaf hin ergaa, aakshinii fudhachuudhaafis hin ergaa, dubbii afaanii duwwaadhaaf ergamite jechuudha Waaqayyo. Asirratti akka arginu dhaqiitii gochaa kana raawwadhu, waan raawwatamuudha kuni waan hojjetamuudha, dhaqii fixii ittiin jedhee erge. Lakkoofsa 9 irratti garuu waan isin dhibu Waaqayyo akkasittiin jedhee waan gara biraa hojjetee yeroo inni dhufu argitu.
Saa'oliif namoonni isaa Agaagiin mooticha hin mararsiifatan jedha. Lakkoofsa 9 irraa. Asitti Waaqayyo baay'ee ergaa kiliirii ta'e akka inni kenneef argitu. Baay'ee ergaa qulqulluu kan nu hin mamsiifne. Sababni isaa Waaqayyo yaada walii makaan qabu, yaada addan baane hin qabu. Yaadni Waaqayyo yeroo hundumaa stireetiidha, qajeelaadha. Kana hundumaarra darbee gaa Saa'olii hin mararsiifateedha. Iniif isa Waaqayyo jedhee mararsiifatee fidee dhufeedha. Karra horii keessaas warra gaggaarii hundumaa ajjeesanii fixuu hin barbaanneedha. Waaqayyo hundumaa ajjeesii fixeedhe konsikwensii isaa beektu gaa. Waan namicha kanarra ga'e. Waaqayyoon tuffatame, mootummaa irratti tuffatame. Waan isin dhibu Saa'olii hojjaan isaa dheeraadha, miidhagee mul'ataadha. Garuu tuffatamuu isa nooshine. Waaqayyoon tuffatamuu jala ba'uu isa hin dandeessifne. Waaqayyoo namaa oolchu. Ameen ameen. Simboon Waaqayyoo namaaf kennu, miidhaginni Waaqayyoo namaaf kennu hundumtuu hamma inni namaa wajjin jirutti. Hamma inni namaa wajjiniin jirutti malee isa booddee eessaayyuu namni barbaade of fiduu hin danda'u. Gaafa Waaqayyo tuffatu jechuudha. Waaqayyo gaa raawwii ergaa isaatii hin hordofa. Yookaan evalueetii godha performaansii isaa raawwateef raawwannee ta'eef hin taane malee akkuma kanatti iddoo tokkotti nama ergee calluma hidhee afaan qabatee ta'a miti. Hojii isaa, yaada isaa, akeeka isaa attam akka inni ta'e duukaa bu'ee Waaqa foloo godhuudha Waaqni keenya. Waaqa hordofuudha. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Hojii kan biraatti qabamee biizii ta'ee hin irraanfatu. Nama 1,000 yoo erge, miliyoona yoo erges yeroo hundumaa si'a tokkichatti to'achuu danda'a Waaqayyo. Maqaan isaa haa eebbifamu. Kanaaf namicha kana duukaa bu'ee ergee dhiise tun ta'in duukaa bu'ee gatii isaa kenneef. Gatiin ergamaa Waaqayyo harkaa hin kaffalama jechuudha. Deebii qaba dudda duubatti. Waaqayyo maqaan isaa haa eebbifamu. Ergichi galma ga'eera moo hin geenye ijoon ergichaa waan yaadameef irra ooleef hin oollee isaa Waaqa hordofuudha Waaqayyo. Maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Ameen ameen. Waaqayyo isa tuffateedha. Isa tuffachuu isaarraan kan isa ga'e maa inni ergaa sana raawwachuu dadhabuu isaati gaa. Ergaa Waaqayyoo dhagaanii raawwachuu mata duree jedhuudha mata dureen keenya. Ergaa Waaqayyoo dhagaanii raawwachuu. Macaafa Saamu'eel keessatti iddoon sila jedhee isa lammataa boqonnaa 12 irratti Waaqayyo Naataaniiniti ergeedha gara Daawititti. Seenaan isaa yaada keenya keessa jira. Gaggabaabsee si yaadachiisuu fi Waaqayyo Naataaniin fuudheetu Daawititti erge. Daawit badii hojjeteera fuula Waaqayyootti waan Waaqayyoon gaddisiisu raawwate Naataaniin dhaqi itti naa himee erge. Ergicha keessatti inni itti ergames yeroo ergaan Waaqayyoo wal fudhatee fiixaan ba'u argitu. Naataan raajichis bacancara malee asiif achi goruu malee dubbii Waaqayyoo isatti dubbate qabatee gara Daawit dhaqee Daawitis akkuma Waaqayyoo isatti dubbate ergaa sana fudhatee callise utuu hin ta'in Waaqayyo duratti dhiifama gaafateedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Inni kun egaa ergaan Waaqayyoo yeroo inni successfully hojiirra oolu jechaadha. Inni isa ergame biraan isa ergichi ilaallatu biraan ga'ee qaamni sadaffaan yeroo inni reaaktii godhu jechaadha. Inni erge deebise. Kanaaf iddoo sana irratti wanti Waaqayyo yaade akeekni isaa, yaanni isaa, ergaa sana keessa wanti jiru fiixaan ba'uusaa argitu. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Dubbiin Waaqayyoo gara Yoonaas dhufeedha. Gara kutaa keenyaatti yeroo deebinu. Macaafa Yoonaas raajichaa boqonnaa 1 irraa isa sila dubbifannetti yeroo deebinu dubbiin Waaqayyoo gaaf tokko gara Yoonaas ilma Amiitaay dhufeedha. Gara Yoonaas dhufeedha. Yoonaas raajiidha, raajii Israa'el. Raajii Israa'el. Raajota Israa'el keessa jiran keessaa isa tokko ture. Lafi Waaqayyoo itti ergu garuu biyya kan biraadha. Lafanni dur raajiitti dubbatee beeku miti. Waldaanni keessaa tajaajilu miti. Afaan keenya si'anaatiin.
naannoo mandara inni keessa jiraatu yookaan immoo sitii inni keessa jiru miti. Waaqayyo gooftaan gaaf tokko Yoonaasitti dubbateeti gara isaa dhufee ka'ii gara mandara Naanawwee guddittii dhaqeedha. Kun ajaja Waaqayyo biraa dhufeedha. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Ajaji Waaqayyo biraa dhufe maali? Israa'el keessa akka inni jiru beekaa, raajii Israa'el akka ta'e beekaa, sagalee Waaqayyo akka inni kanaan dura dhaga'ee dubbatee beeka Waaqayyo. Amma garuu asii bayitii Naanawwee dhaqeedha. Naanawween Israa'eliin ala ta'uusaa duwwaa miti rakkin. Diinota Israa'el warra cimoo keessaa warra tokko. Mandarri Naanawwee. Naanawween magaalaa guddoodha yeroo sanayyuu. Dubbiin Waaqayyoo Yoonaas kana hundasaa yoo ilaaltanii baay'ee magaalaa guddaadha. Biyyi isaa immoo Asoor jedhama yeroo sana. Amma geeddaramaa dhufeera, maqaa kan biraa qabata. Iddoo sana dhaqiiti irratti labsiidhe. Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu. Waaqayyo gaa dubbiidhaaf gorsaa fi nama hin erga, gochaadhaaf yookaan raawwiidhaafis nama erga. Yoonaasiin gaa dhaqiitii irratti labsiidhe. Maal irratti labsaa? Yakki saba kanaa ol ka'eeraa. Irra daddarbi isaanii baay'ateeraa. Dhaqiitii dubbii koo itti dubbadhu, qalbii hageeddaratanii, hadeebi'anii, baduuf jettu cubbuu kanaa yoo itti fuftan jedhiitii itti dubbadhu. Ergaa qabiyyee kana qabu fuudheeti Yoonaas raajii isaa nama afaan isaa beeku, nama yeroo kaan isa tajaajilutti dubbatate Waaqayyo galanni isaaf haa ta'u. Achirraa yoo argitan garuu Yoonaas gara Waaqayyo itti erge dhiiseeti gara biraarra ka'eedha. Beektuu laata akka darboo qiraacii dalgan deemin jedhu durbiyya. Qiraaciin yeroo asi lafa si yaaddan hin naqu. Qilleensatu akkas qaba ta'een beeku, akkaataan uumama isaas haphiidha. Lafa sinni itti gadhiiftan dhiisee gara biraa dhaqa. Dalga deema jechuudha. Lafa barbaadame taargeetii sana rukutuudhaaf itti dhimma hin ba'amu. Namichi kuni lafa Waaqayyo itti erge utuu dhaga'u, utuma dhaga'u, utuma beeku garuu gara sana dhaquun barbaanneedha. Naanawween kallattiinsaa karaan irra adeemamu isa jalaa dhokatee miti. Wallaalee miti. Hin dhiiseedha. Isa Waaqayyo itti dubbatee dhiisee gara biraarra galagaleedha. Kana namaa oolchu Waaqayyo. Waan Waaqayyo namatti dubbatu dhiisanii gara biraatti garagalu. Karaa Waaqayyo namatti argisiise dhiisanii waan biraa keessa lixu namaa oolchu Waaqayyo. Namicha kana gaasatu mudate, kanatu isa mudate. Hin dhaquu jechuudha. Ifaadhumatti hin barbaadu lafatti jettu kana dhaquun barbaaduudha. Waaqayyo yaada inni itti dubbate kana didee gara Tarshiish dhaquu ka'eedha. Waan isin dhibu fageenya biyyoota kana lamaanii Israa'el irraati namichi kuni mandara Gaat Hefer jedhamu keessa jiraatedha. Dubbii Waaqayyoo macaafa moototaa isa lammaffaa keessatti argitusa. Macaafa moototaa isa lammataa 14:25 Yoonaas kun jechuudha biyya Israa'el keessaati mandara Gaat Hefer jedhamu keessa jiraatedha. Achirraa kaasee Naanawwee dhaquudhaaf gara maayilii 550ti. Achirraa kaasee gara Tarshiish iddoo Yoonaas dhaqaa jiru ga'uuf immoo gara maayilii 2500ti. Maal filate gaa namichi kuni isa Waaqayyottiin jedhe dhaquurra yaada Waaqayyoo raawwachuurra achi fagoo dhaquu naa wayya jedhee murteesse. Waaqayyo nama haa gargaaru. Ameen ameen. Ilaa waan inni jedhu ilaalaa. Achi dhaquun murteessuu isaa duwwaa miti. Achi dhaquun murteessuu isaa duwwaa miti. Yoonaas garuu isa dhiisee fuula Waaqayyoo duraa mandara Tarshiishitti baqachuudhaaf ka'ee mandara Yoopheetti gadi bu'eedha. Mandara Yoopheetti gadi bu'eedha. Gadi bu'uun kuni kallattii yookaan daayireekshinii argisiisuu isaa duwwaa miti. Namni jireenya Waaqayyo isaaf kenne keessaa bahee gara biraatti yeroo adeemu yeroo hundumaa gadi malee ol ba'uu hin danda'u. Gara dukkanaatti malee gara ifaatti adeemuu hin danda'u.
gara baddu ba'umsaatti malee gara jireenyaatti dhufuu hin danda'u namni waaqayyotti duddagate gadi bu'eedha. Gadi bu'eetu Yoophee dhaqee markaba isa Tarshiishiin dhaqu argateedha. Hin argama yeroo baay'ee barbaachisaa nama dhibu guutee bayaala kana waaqayyoon dhiisee nama deemuu barbaadu jechuu kooti. Garuu harka waaqayyoo keessa wayyaaf malee jireenyi isa keessa hin jiru isa biyya lafaa keessaaf malee guutee baya akkas galagallaan kan nama hawwatu kan nama simatu baay'eedha. Hin argateedha. Barbaachisaa rakkanne gadi bu'eetu gara yaada isaa dhaquudhaaf karaarra bu'eedha. Markaba keessa lixeedha. Inni kan biraanii achumarraa erga argatee booddee inni warra markabichaa wajjin adeemuudhaaf gatiisaa baafateedha. Gatiisaa ofiisaatii baafateedha. Wangeelaaf yookaan dubbii waaqayyootiif jireenya qulqullummaatiif aarsaan inuma kaffalama. Gatiin inuma baafama. Garuu gatii yookaan kaffaltii inni waaqayyoon alatti baafamu kisaaraadha. Rewardii hin qabu. Deebi'ee naa kaffalama boorettaniin abdattan. Jireenya kisaaraati. Gatiisaa baafateeti keessa lixeedha. Waaqayyo gooftaan namaa gargaaru. Namni yaada waaqayyoo didee yeroo hundumaa karaa malee adeemu. Karaa malee utuu dhaga'u yoo dide hin koo yoo jedhe asii gada deema. Jireenya asii gadiiti jechuudha. Kanaaf kana argeeti natti fakkaata faarfataa Dastaan Sarmuu karaa malee na deemanii caccabiin deemsaaf hin toluudha. Karaa malee na deeman caccabiidha. Yoopheetti gadi bu'eetii keessa kaa'ee egaa gurbaan. Waaqayyoo yaada isaa isa nuuf yaada keessatti nu haa eegu yeroo hundumaa. Ergaa waaqayyoo dhaga'anii waan dhagaan sana raawwachuu. Akkan isiniin jedhe namni waaqayyoon alatti gatii kaffalee rewardii hin qabu. Karaa isaarra nami gulufu yeroo hundumaa yaada ofii isaatti raawwatachuudhaaf namni adeemu. Gatiin namni waaqayyoo irraa baqachuudhaaf baasu kisaaraadha. Namichi kun egaa waaqayyoo jalaa baqataa jira. Hin dhiiseedha. Dhiiseetu waaqayyoo irraa baqatee sokkaa jira. Utuu nama kana bara amma nuyi keessa jirru kana ta'e macaafa faarfannaa 139 iddoo sila nu dubbifame illaattanii fi luqqisiisa 139 torba amma 12tti dubbifannee turre sila irra isinii deebi'a. Irra deebi'een dubbisa faarfannaa 139 torba amma 12tti nama akkasii kanaafi kun baay'ee barbaachisa. Hin galleef hin hubatamneef jechuudha raajii haa ta'uyyuu malee. Ilaakkaidha hafuura kee duraa eessa nan dhaqaa fuula kee duraas eessatti nan baqadha. Bantii waaqaatti yoon ol ba'e ati achi jirta. Iddoo lafa jalaa keessa yoon ciises ati achittis immoo hin argamta. Ani baallee baasee akka ifa bariitti balali'ee galaana dhidhima qarqaraa utuun qubadhe silaa achitti immoo harki kee na geggeessa. Harki kee mirgaas jabeessee na qaba ture. Ani dukkanni anarra haa bu'u ifni guyyaas naannoo kootti halkana ta'u yoon jedhe dukkanni iyyuu si duratti hin dukkanaa'u. Halkan akkuma guyyaa ifa dukkanni immoo akkuma ifaa ta'a si duratti. Namni yeroo baay'ee waan nama jalaa dhossu yookaan yeroo nama jalaa dhokatu waaqayyo jalaas waan dhokatetti fakkaata. Miti akkas fakkaata. Waaqayyo jalaas dhokateedhuma waan barbaade raawwachuu waan danda'u fakkaata yaada namaatti. Garuu kun matumaa akka hin danda'amne namni kana gochuu waaqayyo jalaa dhokachuu akka hin dandeenye kutaan kun bayeessa godhee nutti hima. Eessattiyyuu Daawit faarfannaa isaa kana keessatti iddoo namni itti dhokachuu danda'u baay'ee isaa tuttuquu waan yaale natti fakkaata. Namni jala lixee dhokachuu danda'u dukkana keessatti keessumaa dukkanni immoo si duratti akka ifaatiidha. Maqaan waaqayyoo haa ulfaatu.
nama duratti dukkana fakkaata malee waaqayyo duratti ifa yeroo hundumaa lafitti waaqayyo hin argine hin jiru namichi kun ofumaa lafa fagoo deemee karaa ofitti dheeressa malee waaqayyo jalaa ba'uu danda'an jiru waan isin dhibu waaqayyo jalaa ba'uu danda'an jiru namichatu jedhani jalaa hatameennaani hattu argateedhaan barbaade argatee hattuudhaani bagansi argadheennaan bagansi dhokatinni jetteedhaan hattuun argitanii barbaade argate malee isheetu dhokachuu dhiisee miti duraan gagam godhee yeroo inni maanqurtii qabuu fedhu bagansi dhokatinan iyyuu yeroo baay'ee waaqayyo waan hin argine namatti fakkaata waanuma jalaa miliqamu fakkaata immediately waan inni actioniin fudhanneef waan inni yeroodhuma sana hin deebifneefi waan jalaa miliqanii ba'an fakkaata garuu hin danda'amu mee dubbii waaqayyoon isinii dubbisaa Qorontos isa jalqabaa boqonnaa 3:18 hamma 19tti homtinuu of hin sossobin isa jalqabaa Qorontos boqonnaa 3:18-19 homtinuu of hin sossobin namni isin keessa akka yaada biyya lafaa kanatti ogeessa of se'u yoo jiraate dhuguma ogeessa ta'uudhaaf isa biyyi lafaa gowwaatti lakkaa'u ta'uutu sarra jira dhageessaniittu hin dhaga'ama homtinuu of hin sossobin namni isin keessa akka yaada biyya lafaa kanatti ogeessa of se'u yoo jiraate dhuguma ogeessa ta'uudhaaf isa biyyi lafaa gowwaatti lakkaa'u ta'uutu sarra jira ogummaan biyya lafaa kanaa waaqayyo biratti gowwummaadha caaffanni qulqullaa'anii inni warra ogeessota haxxummaadhuma isaaniitiin isaanin qaba iddoo biraatti immoo yaadaan qopheessuun warra ogeessotaa akka waa'ee hin baafne gooftichi hin beeka jedheedha abshaalummaan namaa yookaan ogummaadha jedhee namni waan inni itti rarra'u waaqayyo duratti gowwummaadha gowwummaa isa dhumaati kanaaf waaqayyo duratti yeroo hundumaa mul'ataadha maaltu nama baasare yaada waaqayyo dhagaanii ergaa waaqayyo dhagaanii dubbii waaqayyo dhagaanii karaanni nama argisiise irra adeemuutu nama baasa jechuudha malee asiifachi qabanii miliqanii nama jalaa ba'uun akkuma danda'amu waaqayyo jalaa garuu ba'uun hin danda'amu miliqanii hafuun hin danda'amu waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru kanaaf qaayelii seera uumamaa boqonnaa 4 irratti miliquu yaaleera nama jala lafa namni arginetti geesse obboleessa isaa galaafateedha achitti obboleessa isaa dhiiga isaa biyyoo keessatti lolaase fayyaa fakkaatee deebi'ee adeema nami biraan turre yoo ta'e iyyuu waaqayyo eessa jira abeel obboleessi kee ittiin jedheedha hin arga iddoo hundumaatti maqaan isaa bara baraan ulfaatu namoota jalaa dhokata malee namni nama jalaa akka dhokatu waaqayyo jalaa garuu dhokachuu hin danda'u kanaaf namicha kana gaa waaqayyo Yoonaasiin duukaa bu'eedha ofumaa karaa hamma sana ofitti dheeressu adeema isatti garuu hin fakkaanne akka namaatti yoo yaaddanii sababa lama qaba Yoonaas sababa waaqayyo jalaa baqateef waaqayyo duratti kiiloon kaasu yoo ta'e iyyuu fudhataman qabu yoo ta'e iyyuu waaqayyoo fi garuu sababa inni waaqayyo jalaa baqatee fi tokkoffaa jarri kuni diina Israa'elootaati isiniin jedheera waaqayyo immoo araara qabeessa waan ta'eef jara kanatti dhaqii labsii itti dubbadhu hafayyanii gaggalagaluun isaan ooshaa du'an isaan ooshaa akka dhaga'anii deebi'aniif dhaqiitii itti labsi ittiin jedhe kanammaa jarri kun fayyuu isaaniirra ani ergaa sana hanqisuu naa wayyeedhe biraan ga'uu dhiisuu koo wayyeedhe maaliif baduu jara sanaa barbaada diinota isaaniiti waan ta'eef waaqayyo garuu harkarra qabuu barbaade jara sanarra maqaan isaa bara baraan ulfaatu galgala baranneerra waaqayyo akka inni yeroo namaa kennu warra isa beekuufis warra isa hin beekneefis yeroo kennee nama eega waaqayyo yeroo dhuma sana tarkaanfii nama irratti hin fudhatu kanaaf kana beeka gaa Yoonaas araara gochuu waaqayyoo beeka jarri sun garuu akka isaan araara argatan hin barbaanne tasumaan barbaanne kanaafan harkasi dursee si jalaa sokkee anoo jedhe boqonnaa 4 irra dhaqaa laala boqonnaa 4
lakkoofsa tokkorraa. Waaqayyo garuu namicha kana hin qabe. Karaa fagoonni adeemuudhaaf ka'e kana dhiisee hadha qugaa edhee dhiise miti. Yaanni Waaqayyo akkan dura isinitti dubbadhe yaada lafa bu'u miti. Waan hin raawwatamne haasaa miti Waaqayyo. Akeekisaa kan bara baraati waan ta'eef dubbii dhugaa dubbata waan ta'eef nama kan biraas barbaaduun nanne Yoonaasumaan duukaa bu'eedha. Yeroo nuyi karaa keenya irra deemnu waan nu dhiisu isinitti fakkaata? Hoolota isaa keessaa warra 100 keessaa 99 keessaa tokko yoo baddeedhe Gooftaa Yesuus kan hin barbaanne eenyuedha? 99 gaara irratti dhiisee tokkitti barbaaduu dhaqa. Nama barbaaduu dhaqa. Utuu namni duddatti gatu, utuu namni hinkoo edee harkaa wixxifatee gara biraatti adeemu nama duukaa bu'a. Garuu tolatti dhaga'utu gaariidha. Jabbiini shaf godhatanii durii lafa margi jirutti shaf godhatanii dhuma waa hojjetu. Si'anallee hin jiru waan akkasii. Shaf godhatanii jechuun hidhatanii jabbi margatti hidhatanii dheechisu. Naa jabbiin achi wixxifattee nanii kadhattee as wargamtee achi wargamtee utuma naannoftu funyoon ishee isa isheen itti hidhamtetti naanna'e. Nanii kadhaatti ofitti jabeessiteedhaan. Namni Waaqayyoo irraa tasuma bahuu hin danda'u harka. Harki Waaqayyoo gara laafinaan nama baata. Akkas gochuus hin danda'a. Walitti qabuus hin danda'a jechuudha. Qonxoxxaas hin danda'a. Isarra immoo jabeessuus hin danda'a. Namicha kana duukaa bu'ee lafanni ba'uu hin dandeenyetti dhaqee qabate. Nama duukaa bu'a. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Gaarummaadhaaf nama duukaa bu'a. Koriiderii gidduu yaadadhe luba. Koriiderii gidduu lafaa miliquun hin danda'amne. Isin dura dhufee, isin dura dhaabataa, isin girgiddaadha, achiin girgiddaadha. Biyyoo maaliin nama liqimsa? Olmoo gadi nama fudhata. Lafa akkasitti dhaqee namicha kana duukaa bu'ee qabatee Waaqayyo lafa yaada isaatiin isa ga'e. Dhaga'uun baay'ee gaariidha. Utuu namni namaa hin mammadaa'in, utuu gara biraan naqin tolatti Waaqayyoon dhaga'uun waan Waaqayyo dubbatee gurratti kennanii caqasuun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyo ayyaana isaa nuuf baay'isu. Ergaa baay'ee jiraachuu danda'a as keessa raajii Yoonaas kana keessa mata duree adda addaa kaa'uun hin danda'ama garuu anaani ergaa lamatu keessa natti mul'ata yookaan mata duree lama keessa jira jedheen amana. Eenyummaa raajichaa kan mul'isu tokko. Eenyummaa raajii Yoonaas kana kan mul'isuudha. Gabaabaadha boqonnaa 4 duwwaa qaba. Kana keessatti raajiin kuni Waaqayyoon tajaajilu malee mana Waaqayyoo keessaa jiraatu iyyuu malee eenyu akka inni ta'e bakkeetti kan baasuudha. Inni kan biraan guddina yookaan baay'ina araara Waaqayyoo nutti argisiisa. Hammam akka Waaqayyoo namaa wajjin dadhabu, hammam akka Waaqayyoo namaa obsu, namaa eeggatu. Akkas jedhee dubbate innumtu Yoonaas. Erga talaalaaxee, erga nanni isaa mammadaa'ee, erga qabamee dhufe waan inni jedhe dhaggeeffadhaa. Boqonnaa 4 irratti. Yoonaas waa'ee kanaaf baay'ee dal'anee aaree hin boba'es. Waa'ee maalii dal'anee aaree boba'a? Sabni sun fayyuu isaanii. Ergaa dubbatee dirqamatti isa ta'u dhaqee dubbateera. Sabni sun qalbii jijjiirratee yaada garaa geeddaratee Waaqayyo isatti fiduuf jedhe hin dhiiseedha. Kanatu aarsee isa bobeesse namicha. Dhaggeeffadhaa waa inni jedhu. Aaree boba'eedha. Yommus inni Waaqayyoon kadhatee maaloo yaa Gooftaa utuun biyya kootii hin ka'in innani sodaadhe isuma kana mitiire. Ati Waaqayyo araara qabeessa, o'a qabeessa, aariitti suuta jedhaadha. Gaarummaan kee baay'eedha. Wanta hamaa fiduuf jettes hin dhiiftaa. Ani kana beekeen harkasi dursee Tarshiishitti sokkeedha. Kanan beeka ani immoo akka kun ta'uu hin barbaanneedha. Araarri Waaqayyoo baay'ee guddaadha. Jaalalli isaa dhuman qabu. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu. Gara xumuraatti fideera. Har'aa guyyaatti irbaata qulqulluu fudhannuudhaani. Kanaaf of qopheessinee dhufnee dheena mana. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jalqaba yeroo
waa'ee kennaa irbaata qulqulluu kanaa dhaabu wangeela Yohaannis boqonnaa 13 keessatti erga miilla dhiqee bartoota isaatiif jechuudha. Bartoota isaa hundumaa Yihudaanis keessa ture yeroo sana. Miilla dhiqateera, nyaateeras, maaddiirra ture. Haa ta'u iyyuu malee jireenyaaf hin godhanne. Maaddii sana jireenyaaf hin taasifanne. Gooftaa isa dabarsee kenne garuu itti milkoofne. Sabni Israa'elis jedha dubbiin Waaqayyoo maannaa waaqarraa harca'u nyaataniiruudha. Lafa onaa keessatti garuu lafa Waaqayyo isaaniif yaade hin hankaakanedha, ga'uu hin dandeenyedha. Waaqayyo dubbii isaatiif akkasuma irbaata qulqulluu har'a fudhannuun jireenya bara baraaf nuuf taasisu. Maqaan isaa bara baraan ulfaatu eebbifama. Galateeffannu. Fannas hin kadhannas. Waan nutti bu'e qabaa dubbiin Waaqayyo. Kana keessaa waan fudhanne qabna. Kana keessaa waan arganne qabna. Jireenyaaf, borii keenyaaf, galma keenyaaf, fiixaan ba'umsa kan nuu ta'u, hirkoo bara baraa kan nuu ta'u, dhaabbata kan nuu ta'u, jireenya kan nuu ta'u, dubbii Waaqayyoo keessaa, sagalee isaa keessaa waan arganne irratti yaada kadhanna. Haleluuyaa. Warra fiixaan ba'an taana malee warra dhagaanii du'an hin taanu. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Warra nyaatanii lafa onaa keessatti hafan akka warra saba Israa'el sana utuu hin ta'in jireenya bara baraatiif kan nu qopheessu ta'a dubbiin Waaqayyoo. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Oo gooftaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Gooftaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Gooftaa Yesuus galanni siif haa ta'u. Si waaqeffanna gooftaa keenya ol jedhi ati. Guyyaa kana nu gidduu waan dhufteef si haa galatu. Harki kee nu gidduu waan jiruuf si haa galatu. Dubbii kee waan nu laatteef si haa galatu. Sagalee keetiin nu fayyisi yaa Waaqayyo. Cabaan hadhiidhiibamu guyyaa kana maqaa Yesuus Kiristoosiin. Haleluuyaa. Dhukkuba foonii kan qaban hafayyan yeroo kana. Maqaa Yesuus Kiristoosin nanna isaaniirra dhukkubi kan jiru irraa haa ka'u galgala kana. Maqaa Yesuusin waraansi jireenya keessa jiru gad hadhiisu yeroo kana. Hidhaan sammuutti jiru hagadhiisu yeroo kana. Maqaa Yesuus Kiristoosin an kadhadha. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Amantiidhaan kadhanna fuula Waaqayyoo irratti. Saba Waaqayyoo kadhannaan hidhaa hiika dhugaadhumaan. Kadhannaan lafa nama kaasa dhugaadhumaan roopa jassandala laba. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Yesuus Kiristoos fayyisa. Dubbii fayyisusa of keessaa qabutu addana jira. Haleluuyaa. Hafuura Waaqayyootu jireenya keenya keessaa waraansa kaasa. Haleluuyaa. Oh, haleluuyaa. Hafuura qulqullu. Oh, hafuura qulqullu sin kadhadha yeroo kana. Maqaa Yesuus Kiristoosin cabi saba kee wal'aanamu. Kufaatiin saba kee ka'uu haa ta'u guyyaa kana maqaa Yesuus Kiristoosin. Haleluuyaa, haleluuyaa. Gooftaa Yesuus warra nan irraanfatame jedhan dubbii keetiin haa yaadataman galgala kana. Warra irraanfatame jedhanii of sodaatan dubbiin kee isaan haa qaqqabu gooftaa Yesuus. Haleluuyaa, haleluuyaa. Ati nama yaadatta. Ati nama qaqqabda. Ati nama geeddarta. Ati nama ijaarta. Ati nama suphita. Ati moofaa nama haaressita. Ati saaxoo namarraa cirta. Ati daggala du'aa keessaa nama baafta Yesuus. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Warra abdii kutatanitti abdiina ta'u guyyaa kana maqaa Yesuusiin. Dhukkubi kan isaan yaaddeessu. Waraansi kan isaan yaaddeessu. Du'i kan isaan yaaddeessu. Abdii kutannaan kan isaan yaaddeessu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin saba kee irraa haa fagaatu. Saba kee irraa haa fagaatu. Maqaa Yesuusin abdii kutannaan saba kee haa gadhiisu. Haleluuyaa. Boriin keenya ifaadha haa jedhu sabni kee. Inni dadhabaan ni jabaadha haa jedhu jedha dubbiin kee. Sabni hundumtinuu haa ka'uudha. Fuula Waaqayyoo haa dhaabatan jedha. Raaja sandala laboo hanamashia laboosa. Haleluuyaa. Hafuura qulqullu. Haleluuyaa. Hafuura qulqullu. Haleluuyaa. Hafuura qulqullu. Dadhabaan dhuguma si wajjiniin jabaadha. Waaqayyo namni harkasi qabate bara baraan hin jabaate dhaabata. Haleluuyaa, haleluuyaa, haleluuyaa. Harka saba kee qabi guyyaa kana. Harka keenya qabi guyyaa kana. Harka keenya qabi guyyaa kana. Gannuun dhiisina hafuura qulqullu jabeessinu qabi.
irramala lama sandoro lobo harka kee keessaa namni nama baasuu danda'u hin jiru gooftaa Yesuus. Harkaan nu qabi gooftaa Yesuus. Harkaan nu qabi gooftaa Yesuus. Harkaan nu qabi gooftaa Yesuus. Harkarra keenyaan jaamummaan jireenya isaa gadhiise gaafa sana. Harki kee namarra teenyaan jaamummaan jireenya namaa gadhiisa yaa Waaqayyo. Jaamummaan nama qabatee nama wajjiniin bara baraan jiraachuu danda'u hin jiru. Gaafati qubaan nama tuttu. Gaafati harka kee namatti buuftu. Gaafati sagalee kee namatti buuftu. Rajahama sandala laba hashiya. Maqaa Yesuus Kiristoosin Waaqayyo hafuura qulqulluudhaan ija keenya tuqi guyyaa kana. Ija keenya tuqi guyyaa kana. Gurra keenya tuqi guyyaa kana. Mul'ati nu harkatti deebi'u guyyaa kana. Abdiin nu harkatti deebi'u guyyaa kana. Maqaa Yesuus Kiristoosin yaa Waaqayyo abdii nu haaressi. Jireenya nu haaressi. Sammuu nu haaressi. Haala nutti jijjiiri gooftaa Yesuus. Sahalalala sando haleluya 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 haleluya. Iddoo nutti jijjiiri gooftaa Yesuus. Iddoo nutti jijjiiri lafa ammartoo keessaa nu baasi gooftaa Yesuus. Geengoo rakkinaa keessa naanna'u hadagatu sabi kee. Hadagatu sabni kee maqaa Yesuus Kiristoosin mul'ataan nu adeemsisi gooftaa koo. Mul'ataan nu adeemsisi gooftaa koo. Garritti adeemnu nutti mul'atu maqaa Yesuusin. Jireenyi nutti mul'atu maqaa Yesuusin. Haleluya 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 haleluya. Waraansaaf dhukkuba miti yaa Waaqayyo. Sabni kee nagaa hadhaggeeffatu of keessatti. Sabni kee nagaa hadhaga ofirratti. Haleluya. Nagaan haa ta'u saba keef. Hiikamsi haa ta'u saba keef. Oh gooftaa Yesuus ati jiraataadha. Gooftaa Yesuus ati jiraataadha. Haleluya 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 haleluya. Hafuura qulqullu si haa galatu. Si haa galatu hafuura qulqullu. Si haa galatu hafuura qulqullu. Si haa galatu hafuura qulqullu. Waraansi kamuu maqaa Yesuus Kiristoosin hin jiraatin kana booddee. Hin jiraatin saba kee keessa maqaa Yesuusin. Of keessa hadhabu sabni kee yaa Waaqayyo. Dhukkubatti ingiriraa argu of keessaa hadhabu maqaa Yesuusin. Joonjii isa rakkise ofirraa hadhabu maqaa Yesuusin. Fuuldura saba kee dhaabadhu yaa Waaqayyo. Borii saba kee ifaa godhi yaa Waaqayyo. Saba keenyaaf harka kee bal'isi. Warra biyya jiran yaa Waaqayyo fuula keetti isaan finna. Fuula kee fuula Waaqa jiraataatti isaan finna yaa Waaqayyo. Maqaa Yesuus Kiristoosin yaa Waaqayyo saba keenyaaf harka bal'isi. Biyya keenyaaf harka bal'isi. Dhugaan kan jalaa dhokatee firree kee diriirsi yaa Waaqayyo. Maqaa Yesuus Kiristoosin dhugaan ol ka'ee haa mul'atu yaa Waaqayyo. Somni maqaa Yesuusin iddoo hadhabu. Walirratti ka'uuf jibbi maqaa Yesuusin iddoo hadhabu yaa Waaqayyo. Saba keenya gidiraa argaa jiru boo'ichaan yaa Waaqayyo. Jireenyi isaa dhume badduu ba'e yaa Waaqayyo. Dhiigni isaa akka hin taanetti lola'e yaa Waaqayyo. Ilaali saba keenya. Ilaali saba keenya maqaa Yesuus Kiristoosin ilaali. Addana teenyee nu dhukkuba yaa Waaqayyo. Keessi keenya madaa lapheen keenya madaadha. Waa'ee saba keenyaaf harka kee ol kaasi ati. Furmaatii fiigni kan sibira jiru Waaqa guddaadhaati. Maqaa Yesuus Kiristoosin yaadadhu biyya keenya. Yaadadhu saba keenya yaa Waaqayyo. Lammaffaa deebi'anii jiraachuun siin yaa Waaqayyo haa ta'u. Lammaffaa biyya ta'uun siin haa ta'u. Lammaffaa yaadatamuun siin haa ta'u yaa Waaqayyo. Dagattee naman dhiiftu badduu naman baaftu gooftaa Yesuus. Dhaloonni joonja'eera yaa Waaqayyo. Inni lubbuun jiru garatti deebi'u wal'aaleera yaa Waaqayyo. Maqaa Yesuus Kiristoosin dhaloota joonja'e kanaaf ifa baasi ati. Dhaloota garatti deebi'u wal'aaleef ifa baasi ati. Kan itti dukkanaa'e kan abdiin jalaa dhokate yaa Waaqayyo. Kan jireenyi harkatti babbade yaa Waaqayyo. Jiraachuudhaaf warra abdii dhabe biyya keenya irratti ifa kee baasi ati. Oo gooftaa Yesuus waan nu yaadattuuf galanni siif haa ta'u. Maqaan kee haa eebbifamu bara baraan. Yeroo nu laatteef sa'atii kanaaf ulfaadhu. Maqaa Yesuus gooftaan.